Du'aa'iin nama miidhamee qeebalamtuudha. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaaf kaniin dhaamu, nama miidhuurraa lubbuu teessan qusadhaa. Nama miidhuurraa lubbuu teessan qusadhaanii. Waan fedheen haa ta'u, arrabaan haa ta'u, nama hamachuu, nama walit diruu, cubbuu namarra kaayuu, akka amma laabaa garii odeessitu gulbatanya gulbatanyaa ta'uu tana dhiisa. Maallaqa namaa hatuu zulmiidha. Tunis, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, dhiisi, fagaadhu. Ilma nama ani kophaa keessan jiraadhaan isin hin jaa. Jaalawwan kiyya, nama xiqqo saahiba akkaa gara qabu, a few good friends, wallaahi successful ta'uuf ni gaya. Hin barbaachisu saahiba hedduun. Yeroo tana keessa kadhaan isa miidhamaa tahee qeebalamtu. Hadiisa takkaa fi taarika bareedaa tokko isinii haa himu. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadiisa isaa gabaabsinee, wal hadiisu fi sahih jaami wa fi silsila wa fi sahih targhib min hadiisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasuula Allahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal: thalathu da'awaatin mustajaabaatun je. Riwaayaan biraa mustajaabaatun laa shakka fiihinna jetti. Kadhaan nama sadii qeebalamtuudha, shakkiin keessa hin jirtu. Da'watul madluumi, ta dura kadhaa isa miidhamaa ta'e, wa da'watul musaafiri, ta lammada kadhaa isa imaltaawaa ta'e, wa da'watul waalidi alaa waladihi. Riwaayaanti biraa maal jetti? Liwaladihi jetti. Du'aa'iin isa imaltaawaa taheetis qeebalamtu. Guyyaa imaltuu bakka feetan dheeyxan du'aa'ii heddummeessa. Du'aa'iin teessan ni agartan. Haajaan takka si jiraattee ati bakka san dheeyxe, yeroo deebite wa rabbil ka'aba akka waliin jenne naafi qeebalaa yoo kadhatte, siifi qeebalamti. Du'aa'iin haadhaa fi abbaan ilmoo isaaniitiif godhanis qeebalamtu, yoo ilmoo isaanirratti godhanis qeebalamtu. Warra ilmaan isaatiif qaceelloo jaalatu malee, ilmaan keessan yoo mataa isinitti jabaatanillee hin abaarinaa. Jaalawwan kiyya Islaamaa, du'aa'iin nama miidhamee qeebalamtuudhaa hin jenne. Gaafa tokko namtitii takkaa dure hunnoo taarika maayyiti. Namtittiin tun, obboleeyyan kiyya, dachii qabdi. Dachii haadhaa fi abbaan isii ni kananiifi, garuu waraqaa irratti hin qabdu. Amma dheyxeetitin gaa higgaawii baanan saniin godhaa yeroo jettee mareet limaatii dheyxu, namtichi Muslima khabiitha, garuu min ahqari naas, irra xiqqaataa namaati. Jechiisan humnaanii irraa fudhate. Yeroo kana hay dachii haadhaa fi abbaa kiyyaa narraa fudhata jennaan, waraqaa hin qabduu jee inni waraqaa itti baasee, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, gurgure. Aboo Rabbittin sii madhaa jennaani muudii baanan san itti qabate. Muslima ammaa masaakiina ni beeytaamii, muudii ka nama qabatu san innaawaa Rabbi na kadhachuu dhiisiti takka sadaffaa halkanii dhaabbadhuuti na kadhadhuu jeen. Hulaan namaa cufaatuu cufaadha moo kam ta isaa hayaa aras sa'aat kiftii ka obboleessu banaadha ka inni rafee jira. Akkam wayii quba qaba? Isiin du'aa uumatti gooti ka Allahumma ja'al tha'ranaa alayhi jetteen. Yaa Rabbi, dallansuu teenya godhi isarratti. Allahumma intaqim minhu lana, beeloo irraa nuu baasii yaa Rabbi. Shattit shamlahu, farriq jam'ahu, ij'al ad-daa'irata alayhi, arsil al-azaaba ilayhi, mazziqhu kulla mumazzaqin mazzaqtahu li'aadaika yaa jabbaaru samaawaati wal ard. Itti kadhattee, itti kadhattee, itti kadhatte. Inni rafee jira, wayi quba qaba? Ta Rabbii ammoo ijji jalla jalaalu Rabbii wayi raftee. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, du'aa'iin isii qeebalamte. Kursii ta akkanaa tanarra ni beeyta. Silaa haasawa biraa tokkoon isinitti hima, ni dheeratti malee. Namni kursiirra yeroo taa'e, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, ummati mootummaa kun maaliif tuffii qaban ni beeytanii? Yeroo kursii tanarra teessee gama kanaa fi gamana agarsiiste nama guddaa ibsaa. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, guddinni akka waliin jenne goblaa walii cabsuuni malee kursii irratti bahuu miti. Obboleesso, roorroo namatti godhuunii miti. Yeroo muraasa tokko booda arraan tana harkaanis filanii bakka san si kaayanii bar. Ummatni yeroo taqliiba si ta'e ammoo harkumaanii bakka san irraa si buusa. Bu'ee gaa, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, addunyaan itti jijjiiramtee gaafa kaan taa'ee isaa ka kadhatu kana isiin irra dhufte, yaa ta Rabbii, yaa obboleettii tiyya, na gargaari yeroo joon, gara galtee laalti, gurbaa dachii irraa fudhate. Gurbaa dachii irraa fudhate. Naamatu uyuunuka walmadluumu muntabihan yad'uu alayka wa aynu Allaahi lam tanami. Nama yoo humna qabaatte hin miidhiniin, obboleesso. Inni hunnooti ati raftee jirti, inni dammaqa ka'eetuma itti kadhate gaa. Ijji Rabbiitis laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm hunnooti maayyiin isaa. Lubbuu teessan dura tiyyaafillee taniin dhaamu, nama miidhuurraa, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, wal haa lubbuu teenya haa.